fedhii fi dhiyeessii bishaan dhugaatii wal simsiisuuf hojjetamaa jiraachuu ibsame. Biiroon Kominikeeshinii Oromiyaa waliin gahinsa bishaan dhugaatii naannichaa fi rakkoo gama kanaan jiran irratti qorannoo gaggeessuun bu'aa qorannichaa irratti biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa fi dhaabbanni bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalaa Shaggar iftoomina akka uuman waltajjii gumii balballoomii qopheesseera. Mootummaan naannoo Oromiyaa tarsiimoo fi imaammata bocuun hojii bishaanii fi kunuunsa taasisuu sirna bulchiinsa bishaanii fooyyessuu maddoota bishaanii irratti qorannoo gaggeessuun piroojektota ijaaruu fi tajaajila itti fufiinsa qabu kennuu iskiimota bakka suphaa barbaadanitti suphuun hawaasni tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu akka argatuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Hojiin cimaan hanga ammaatti hojjetamus tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu hawaasaaf dhiyeessuu irratti ammas fedhii fi dhiyeessiin kan wal madaalu akka hin taane hooggantuun biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa Injiinar Miniyool Baqqalaa ibsaniiru. Fedhiin fi gaaffiin uummata biraa jiru baay'ee ol ka'aa jira jechuudha. Kuni sababni isaa tokkoffaa hawaas dinagdeen biyya keenyaa fooyya'insa hawaas dinagdee jiruun magaalomuu jiruun magaalaan tilmaama guddina uummataa kana duraa saniin odoo hin ta'in haala ol ka'aa ta'een uummanni dabalaa jira jechuudha. Akkasumas immoo uummanni magaalaa magaalomuurraan kan ka'e kana dura haalli jireenya isaanii kana duraa sanii fi anammaa addaan waan ta'eef bishaan hedduu barbaada jechuudha. Akkasumas magaalaan duraan tilmaaman fakkeenyaaf yeroo piroojeektiin hojjetamu hoteela takka lama qabu amma hoteela gurguddaa baay'ee investimentii baay'ee warshaalee akkasumas giddugala dinagdee ta'anii qofa magaalota san haala saniin uummata waliin ga'uun baay'ee rakkisaa ta'aa jira jechuudha. Kan wajjin wal qabatee akkamitti bishaan waliin ga'aa jirra kan jedhuu fi akkamitti uummanni immoo gaafachaa jira kan jedhu kun xiqqoo walgituu dhabuudhaan rakkina gaaffii adda addaa ta'ee jira jechuudha. Amma odoo tajaajila kaan fudhattee uummanni waliin illee fayyadama. Uumama bishaanii ta'e uumama baayoloojikaalis uumamaanis yoo ta'e bishaan namni dhuunfaadhaan barbaada. Har'a dhugee boru ooluu hin danda'u. Kunis immoo gaaffisaa akka malee ol guddisa jechuudha. Waan obsa namaa kennu waan hin taane. Odoo mana barumsaa fudhattee mana barumsaa tokkotti nama 1000 meeqatu fayyadama. Bishaan burcuqqoo tokkotti garuu nama tokkotu fayyadama. Kanaafuu barbaachisummaa yookaan haala uumama bishaaniitirraa ka'eetis uummata bira haalli geenyu kuni xiqqoo rakkisaadha jechuudha. Haala kanaan gaaffiin uummataatii fi haalli hojii keenyaa xiqqoo walgitaa waan hin jirreef tarsiimoo adda addaa baasaa jirra jechuudha ammallee. Rakkoowwan keenya tajaajila bishaan dhugaatii furuuf ijaarsa piroojektootaa saffisaa fi qulqullina irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa jiraachuu Injiinar Miliyoon himaniiru. Yeroo durii biiroon bittaa hunda biirootu bita ture. Paayippii biirootu bitaa, elektiroomakaanikaala biirootu bitaa. Waan akkas ta'eef bittaan kun yeroo dheeraa fudhachuurraan kan ka'e hojii siviilii xumurame hojiin kaan duubatti hafee piroojektonni waggaa dheeraaf lafarra harkifachaa turaniiru jechuudha. Garuu amma tarnikiidhaan bittaas haa ta'u ijaarsas erga takkaa kontiraaktaratti kennuu waan jalqabameef piroojektota yeroodhaan saffisanii xumuruun muuxannoo argamee jira jechuudha akka biirootitti. Kanaafuu hanga dinagdeen hayyameen hanga biyyi keenya danda'een karaa bajata mootummaatiin hanga sagantaalee irraan fandii arganneen karaa sagantaatiin hanga uummanni danda'in immoo karaa uummataatiin bishaan qulqulluu fi gahaa jedhame kana irratti akka uummanni sirmaatee ofuma isaatii hojjetu akkasitti yaalaa jirra jechuudha. Qulqullina garuu qulqullina fiizikaalii haa ta'u akkasumas keemikaalii adda addaa ayiranii haa ta'u filooraayidii yeroo yeroodhaan waan laalluuf faalama akkasii yookaan immoo baayoloojikaalii illee akka hin qabaanne tajaajiloonni bishaanii laaboraatoorii qabu laaboraatoorii isaaniitiin laallama. Isarra darbe immoo sadarkaa Oromiyaatti hojjisiisnee qofa qulqullina bishaanii ilaalaa jirra jechuudha. Godinaalee fi magaalota Oromiyaa irratti hanqinoota mul'atan itti dhiyeenyaan biirichi akka hordofaa jiruu fi furmaata irrattis hojjechaa jiraachuu Daayiriktarii dhaabbilee tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa Oromiyaa obbo Jabal Abbaa Fiixaa himaniiru. Fakkeenyaaf as Bishooftuudhaa kaasee hanga dhaqee mannee ga'utti bishaan gurraachaa ga'utti maqii dabalatee baatuu dabalatee heebanna gallee siraaroo dabalatee kan qabatamaan itti dhiyeenyaan beeknu humna ibsaa wajjin dubbachaa kan jiru jechaadha. Indastiriif warshaan baay'ee waan sarara kanarra jiruuf guyyaa bishaan oomishuun hin danda'amne. Humni ga'aan hin jiru jechaadha. Kana wajjin kan wal qabatu maalidha nuti furmaata hin ta'a jennee kan goonee jirru sararri keenya kan bishaanii kun deedikeeted laayinii akka nuu ta'u
qofaatti sabsteeshinii irraa ba'ee addoo madda bishaaniitti laayiniin galu baasiin barbaachisaa ta'e dhaabbileenis biiroonis deeggarreetu galchaatu jira. Inni bishaan sa'aatii 24 akka oomishamuu danda'u. Gudar irratti rakkoo dhiyeessaati. Oomisha bishaanii ga'aan hin jiru achirratti jechaadha. Boolli haaraan qotnee Gudar Hamboo jedhama. Walitti makamiinsa goone sanaan inni rakkochi furamaa jira. Boolli qotamee ba'eera discharge olaanaadha kan inni qabu. Amborraayis gara sanatti haalatti geejjibuu dandeenyus miijessaati kan jiru jechaadha. Kan Gudar rakkoonsaa lafti jallisaa tokkoffaa bishaansaa qulqullina hin qabu. Ayiranii filoraayidiitu itti baay'ata jechaadha. Kanummaan isaan of hirkaa qaban sunis immoo yeroo ammaa oomishni bishaanii lafa jalaa boolla keessa kan jiru jechaadha. Waan xiqqaateef yiildiin waan dhumateef walanqinni hin jira Gudar keessa jechaadha. Kan Gimbii fi kan Dambidolloo wajjin wal qabatees rakkoon jiru rakkoo siistamaati lama achitti jechaadha. Kan ibsaas ni jira. Tiriitimantii pilaantiidha isaan itti fayyadaman irrattis rakkoon siistamaa ni jira jechaadha. Kanaaf kan Gimbii karaa biiroo keessa gallee dhiyeessa ujummoo dhiyeessinee fi furuudhaaf hojii irratti argamna. Inni yeroo gabaabaa keessatti hin xumurama tumsa gochaa jirra jechaadha. Hojii gaggeessaan dhaabbata bishaan dhugaatii magaalaa Shaggar Injiinar Abinnat Shamuu gama isaaniin komii hawaasni magaalichaa bishaan dhugaatii waliin wal qabatee kaasu sirrii ta'uu ibsuun ammatti bakka hanqinni bishaanii jirutti dabareedhaan akka fayyadaman sagantaa baasuun tajaajila kennaa akka jiramuu fi rakkichis bu'uura irraa hiikuuf akka magaalichaatti piroojeektoonni bishaan dhugaatii qarshii biiliyoona 5 oliin hojjetamaa jiraachuu eeraniiru. Egaa waggoottan lamaan kana keessattuu dhaabbanni keenya rakkoo dhiyeessii bishaan dhugaatii furuudhaaf amna fagoo yookaan immoo tarkaanfii gurguddaa baay'ee fudhatee hojjechaa tureera jechuudha. Magaalli kun sadarkaa amma irra jirutti bishaan hammi itti dhiyeessinu guyyaatti meetir kubii 75,000 kan dhiyeessaa jiru jechuudha. Per day meetir kubii 75,000 kan dhiyeessaa jiru. Fedhiin magaalaa keessatti jiru garuu meetir kubii 174 dhiyaachuu qaba jechuudha. So by half walakkaadhaan kan gabbu'e ta'uu isaati jechuudha. Kanarraa kan ka'e fedhii fi dhiyeessiin walgituu dadhabuun rakkoo ijoo magaalicha keessa jiru jechuudha. Kanaaf dhaabbanni keenya rakkoo kana hiikuudhaaf sochiin inni taasisaa jiru tokkoffaa bishaan jiru sirnaan uummata bira geechisuu wajjin wal qabate dabareedhaan sagantaadhaan hanga zooniitti gareedhaan adda baasee tokkoffaa zoonii bishaanii adda baafateeti hoogganaa jira. Inni lammaffaa dhiyeessii bishaanii sagantaa jedhame sanitti uummata bira akka ga'uuf sagantaa baaseeti sagantaa karaa iftoomina qabuun baasee kan hojjechaa jiru jechuudha. Kanaaf rakkoowwan namtolchee bishaan kun qixaan kan majirtu sunu guyyaa jedhame sanitti uummata bira akka hin geenye taasisan san furu keessatti hojii baay'ee tarkaanfii gurguddaa fudhannee hojjechaa tureera jechuudha. Inni lammaffaa dhiyeessii jiru kana hiikuudhaaf keessattuu waggoottan lamaan kana keessatti piroojektota garaagaraa hojjechaa tureera jechuudha. Ammas hojjetamaa jira. Egaa piroojeektiin akka dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii dhangala'aa magaalaa Shaggaritti hojjetamu tokkoffaa bajeta keessaatiin bishaan gurguratu kanarra maddoota galii maddisiisuudhaan bajeta funaannotirra piroojeektiiwwan xixiqqaa hanga kaasee hanga guddaatti hojjechaa jira. Inni lammaffaa biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaatiin immoo piroojeektoota gurguddaa magaalaa keenya keessatti kanneen akka Laga Xaafoo, Koloboo piroojeektii biliyoonaan tilmaamamu hojjetamaa jira jechuudha. Gamraatiin dhaabbilee miti mootummaa magaalaa kana keessatti hojjetan almost dhaabbatuma tokkotu jira. Isa faana bifa maaching fandiitiin nutis parsantaa 30 deeggarree parsantaa 70 inni dhiyeessuudhaan piroojeektiin Laga Xaafoo irrattis hojjetamaa tureera. Sabbata irratti magaalaa 3 qabatanii rukutaa magaalaa 3 akka carraa warreen ijoo sun galaanii irrattis hojjechaa jira jechuudha. Inni kan biraa abbaa taayitaa bishaan dhugaatii Finfinnee faana hojii hojjetamutu jira jechuudha. Akkuma beekamu magaalli Finfinnee bishaan caalmaadhaan magaaluma Shaggar keessaa baafatee kan fayyadamaa jiru. Seera addunyaa bu'uura godhachuudhaan bishaan tokko immoo iddoo tokko irraa ba'ee hawaasa kan biraa bira gaafa deemu hamma tokko hawaasa saniifis kennee darbuu danda'u qaba. San bu'uura godhachuudhaan boordii irratti murtaa'ee piroojektota muraasa hojjechaa jira jechuudha. So guddina magaalaa wajjin walgituu baatus yeroodhaaf rakkoo kana furu keessatti tarkaanfiiwwan gurguddaa fudhatameera jechuudha. Almost piroojektota biliyoona 5 tilmaamamu magaalaa kana keessatti hojjetamaa jira jechuudha. Kun hojii gurguddaa waggoottan lamaan kana keessatti hojjetama.